Yooyya akkam jarra jirtu jecha ani Immabeeti. Chaanaal Immabeeti haaraa wartaatan laayikii fi sheerii gochuun na bukkee yabbaddaa na baarii walitti taatamu yeroo hunda kakkaa'umsi keessan jajjabinni keessan irraa fagaatessiniin jechuudhaaf amsa kooti. Har'amoo akkuma argaa jirtu kan isinii qabattee dhufe Ermeellaa fi Abrish. Ermeellaan Abrish wajjin guyyaa darbee beelloo dhuffattee isaaf illee suufii qabattee akka dhufte argitanii jirtu. Isaan irratti waan xiqqoo fi wanta natti fakkaate tokko isin dabarsuu dhufe. Isimmoo akka na jajjabeessitanii abdiin qaba. Innis ofillee beelloo qabattee Abrishillee suufii qabdee fi dhuftee akka inni dhuffatu taasiste jechuudha. Haalli ishee akkuma dubbattee yeroo gabaabaa keessatti sabiraayizii qabdanii akka gaa'ela godhannu wayin akka qubeelaa godhannu jettee dubbattee jirti jechuudha. Kan hin dubbanne shabalaa kan ta'e qumatiin isaa dheerallee gabaabaa kan hin jedhamne lapheen isaa kan sirriitti namatti tolu jetteerti. Mikinyaan isaa dirratti isaa diras ciistee argitee jirti akka namatti tolu jechuudha. Waa kana yaa ta'u malee Ermeeliyyee sitti sagga'ee jira. Kan jechuu barbaadu hababaan ganama nasheetti bareeddee galgalli kanaa kan tolchine beekuu qabda. Mikinyaan namni tokko dhiirri tokko kan hin qabatee jiraata jenne yaanna. Ishee ganamaati. Hanga namaati hin taane yoomiyyuu siifillee akka hin taane ilaali. Ati gini baay'ee na gaddisiistas. Baay'ee na azazzasiistas. Mikinyaan yeroo tokko yaaddu laatanan jedha. Yeroo tokko immoo qalbiin ishee maali jedhee yaada. Akka nama tokkotti akka shamarran tokkotti isa kana natti dhagahama. Kanaafuu sifa milkaa'u jechuu barbaada. Abrish maal akkasitti dhagahamellee maal akka inni sitti dhagahamellee si deebisuu hin dandeenye. Mikinyaan isaa lapheen isaa ishee ganamaa wajjin jira si waliin hin jiru waan ta'eef. Ayee nu wanta nu barbaanne hin argannu yoo Rabbi jedhee malee. Namni kamiyyuu barbaadee waan san argachuu hin danda'u. Rabbi ogeessa ani malee. Kanaafuu Ermeeliyyee xiqqoo ishee of jalaa muddamtee jirta. Of jalaa muddamiinis hin jedha akka quxisuu keetitti. Ishee gashee tokko quxisuun sun nama gorsitee rakkina hin qabu. Akka kiyya yaada kiyya kun jechuudha. Yaada kee garuu hin beeku. Lapheen isaa ammas waraqaan itti afaarramamee fi yoo kennamu malee lapheen isaa yoomiyyuu tifixirootaa bira jira jechuudha. Kanaafuu akka ati jettutti soosii ta'e si haa ta'u hin ችግር የለም ግን baay'ee si yaada na azazzantaa. Humnumaan abbaa manaa ormaan ofii gochuu kan kee baay'ee na gaddisiisa. Mikinyaanni ijoolleen tun baay'ee wal jaalatti kana beektaa. Seexanni hedduu nama hawwisiin shaggameeti. Ati garuu shaggaan goone. Ati borus odunus nu argitee amma nu biyya ormaatti xaarree gubannee akkatti harka keenya kana ta'ee finnash. Ati nu argites birrii jettee nus nu maartu abbaa manaa keenya soduu argite nus saamtan harkaa saamtaatii fira fakkaattee goddanyaa fakkaattee seentaa kaza kan kee qo'atta. Hin ta'u. Abeel mooyyuu maal jedheenii ruutaan gammachuun abbaa manaa keetii durii gammachuu keetii koototii gammachuu isaati irratti argame. Walet haa qoshasha tokko xaraydee mana keessa gisee baastee qoshasha san boota inni jiru maal gochaa jirta. Mikinyaan isaa qoshasha ta'ee ofirraa hin barbaannetti xaraydee ofirraa gadi gattamite.
ማት ጎተ ሰበርባደ ቆሻሻ ሰን ቦታ jiru አይጣ። አንተ ግን ስታስብ ማለት ነው ጭንቅላት ከምሰራ አይመስለኝም። የምሬ ነው እንዴ። አንተ ቆይ አንዳንድ ጊዜ የእህቴ ህይወት ቢሆንስ ብለህ አታስብም እንዴ? በጣም ነው የምትገርመኝ እንዴ። ወዶ ሂሪዮ ፖለቲኬ ታዬ አከምታታ ማልጀቴኒ ፍቅረኛን ሳ ሶለኒያ soolanii maqaa ishee jechuudha. Ani warii ammuuddaa maqaa tokko tokko maqaa isaaniitis illee ona jala badee dhiifama siin jechaa jechuudha. Na beelloo dhufattee hababaa qabattee dhufte akkuma Irmiilaan beelloo uffattee hababaa qabattee dhufte ishiinis hababaa qabattee beelloo uffattee dhufte maal jetteeni naniirumaa fi jennaan maal jedheeni inni qoomee littaagabii. Ani jireenyaan jiraayee hin heerumtu. Jireenyaan ani jiraa ijaajjee deeme dhiiraatti heerumtu si ilaalaa jedheen. Maal jetteeni akkan kiyyaa akkatti kan keessi aarsee kan namaa akkatti na aarsa jettee yaaddaye. Iyyaadduye ayya የእሷ ጭንቅላትና ያንተ ጭንቅላት ሲያወራረድ ትላለች። ጅሩን ክያ ጅሩ ነማን ብራስ ወዱ ታይጄ ያሳል jiru ruutaa handiiqe tokkoffaan asiif achi akkatti zoorte akka mixii fi bofni zoore nama idda jiran tarati sun dhuguma siif jechuudha. እና በጣም jecha isheen jetterraa jiruun shamarranii akkasitti harroota situ akkasitti diigee meekee hoo diigamee maaltu si dhagahama jettee gaafattee jechuudha. Jiru kiyyaa fi jiru warra ruuttafa maaltu walitti si fichisiise walitti dhufu እንዴ? Ati jiru namaa diidee ati jiru godhachuudha. Majeem imimaa mucayyoo tanatu si jiru siif hin godhu. Dhugaa harbi jiraata. Miikinyaan isaa qaldiin dhugaa siin jedha. Ati yoomiyyuu jiru hin godhattu jiru bareeda hin jiraattu. Tidaarii nama namni diigee yoomiyyuu jiruun godhata jedhee hin yaadu. Miikinyaan isaa kan namaa diidee kan kennuusi mirkanaa waan ta'eef maasaa tokko irratti mi'aanuu nayxee firee ati akka ati facaafattetti lafa sanirraa kan haammattu. Silazii wanta hojjette hunduyyuu kan kee ta'aa jechuudha. እና ከና ሶላኒያ በጣም ምጨዩስ ተዋይዳ ነመቤሁ ቪዲዮ ከነራወቹ ፈተኑን ሲቱ ዋንባ እየደዱ ጓዱ በናዳ ፈቹዳ። ስለዚህ አሪያኔ ብዙ ወሬ ያለኝና ዛሬ ብዙ ነው ማወራችሁ ማለት ነውና ግን እናንተ ደግሞ ላይክ እና ሼር አድርጉልኝ እሺ ውዶቼ፣ ወዳችኋለሁ። እና ደግሞ ቹደጋ ፈረንጁ ሞዩ አብርሺ እርሚላ ኢትዮጵያ keessatti fu'a ሩታሞዩ ፍቅረኛን ሼ አሜሪካ ደንፋ ጋፈሽን ሩምቶፍ ከስት ብርጅቹ ደጋ አየሪራ ምንድነው ኮፋተር ማማል ጀዳምቲ ፍራፍሬ ከስት ብሪ harcaasna katti taanana katti ani gabu gaafa san jechuudha gaafa sargii ruutaa fiqaada fu'aa qalabiyya እና fiqaada nangala አዱ ሰንብሬ ከስት ታርጨውሱን ሙና ማለጡ ቀቡ fiqaada fu'aa መዳሚኪያ fiqaada ጄኒ ጂአላማን nangala barreessan goota እና ኢትዮጵያ ሁንደ ወልጊያ ጀዳኒ እና ሙዩ kan biyya wajjin masqala oromoo miti kan biyya wajjin masqala kanaafuu akka nagawunan barbaada. Biyaansi fiqaada ji'a lama fa'een gala achuma maatii biyyaasna laala achumaan barreessan goota sinis muyu waliin gallashi hingalla gaafa sargii ruutaa birriin akkatti narcaa abrish mooyyuu bakka yeroo gabaabaa keessatti irmiileen akka qalabatii qotan nutti himteerti waan ta'eef qalabatii hin qootanii ruutan isin heerumti maan kamaan yaassalaalu
ማን ከማን አነሳ? እና ውዶቼ ማሮቼ ዛሬ ማለት ነው ፈታ እንደምትሉኝ በዚህ ቪዲዮ ማርያም ምንም አልጠራጠርም። ፈታ በሉልኝ። ወዳቸዋለሁ እና በጣም የምወዳችሁ እየበረታታችሁ እያላችሁ ውድ ቤተሰቦቼ፣ ውድ የሀገሬ ልጆች በጣም ነው የሚወዳችሁ፣ በጣም ነው የማከብራችሁ። እንግዲህ አዲስ ነኝ፣ አዲስ ገቢ ነኝ። እናንተ ለመጫወት እናንተ ፈታ ለማድረግ ነው የመጣሁት እውነት መናገር ዛሬ ማለት ነው። እና ሼር አድርጉልኝ፣ አበረታቱኝ። እኔ ያጠፋው ቦታ ይሄ አርሚ፣ ይሄ ጥሩ አይደለም በሉና ንገሩኝ። እናንተ ላስጫወት ነው የገባሁት እውነት እና በጣም ደስ ብሎኛል። ለዚህ ያህል ከእናንተ ጋር ስለተጫወትኩ ማለት ነው። እና ለሚቀጥል ቪዲዮ እስከምንገናኝ ፈጣሪ ሀገራችን ሰላም ያደርግልን። እኛም ደግሞ እያለንን ቦታ ሰላም እና ፍቅር ያበዛለን። በከ ጅሩtti waaqayyo nu jajjabeessu nu waliin haa ta'u, tokkummaa baay'atu inni nu haa dhiibu, si waliin fuulee taphachuudhaan nufi har'a jechuudha. እና xiqqoo wareessinatti wareessa jedhi tanani amma ቤት ወረኝቲidha ባይ ባይ